Ashama kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii YouTube jalatti argamtan hunduma keessan nagaan koo kan kabajaa kan jaalala bakkuma jirtanitti isin haa ga'uun isiniin jedha akkam jirtu nagaa keessanii nagaan na bira jiru sin biras akka jiraatu abdiin qaba baga nagaa taatanii hundumti keessanuu isiniin jechuu jaaladha warroonni mana kootiif haarawaa taatan like share subscribe gochuun karaa maatii kootti akka dabalamtan asumaan kabajaaf jaalala isin gaafadha warroonni maatii kootaatanii hanga guyyaarraan waliin jirtan immoo guddaa galatoomaa isiniin jedha hundumti keessan wal jajjabeessuun wal bira akka nafni nama kamiifuu like share subscribe godhaa wanti isinirraa hir'atu tokko hin jiru isiniin jechuu jaaladha walaa jajjabeessinu yeroo kamuu wal faana haa taanu isiniin jechuun dhaamsa kan koo kan obbolummaati asuma mata dureen koo har'aaf qabadhee dhiyaadhe namni waan siin jedhuun dhabusi namni waan siin jedhu kamuu hin dhabu ati garuu wanta hojjettu kam wanta siif gaariidha jettee yaadde tokko duubatti hin deebi'ini fuuldura isaatitti malee wanta siif gaarii ta'e kamuu hojjedhu malee namni waan naan jedha namni immoo yuutuu jecha hin taane naan jedha namni immoo yuutuu wanta nan hojjedhu kanarratti naqeequu danda'anii wanta badaanaan jechuu danda'anii jettee duuba kee hin ilaalin fuuldura kan kee malee ilmi namaa wanta siin jedhu kamuu dhabu ati homa feetillee hojjedhu akka kanniisatillee dammeessi akka teessisatillee balleessi namni duuba keetii waan siin jedhu dhabu ati garuu namaaf bakka hin kennin hojii hojjettu kaayyoo kee fuuldura kee duuba kee fuuldura kee kan beeku si'iidha malee namni siif hin beeku si'i sumatu bakka of bu'a malee namni biraa bakka sin bu'u hin dogongorin namaaf jettee hin jiraatin bara jireenyaa kee kan jiraattu yoomillee taanan tokkoffaa isa si uume lammata mataa keetiif kan nama haguma namaati akkuma muka jigetti qoytootu baay'ata oromoon jedhu sanii nama kaayyoo qabutti waa hedduu darbatama nama kaayyoo qabutti waa hedduutu jedhama waa hedduu duuba isaati dubbatama ati garuu kan duuba keetii san ilaale fuuldura kee malee kan duuba keetii haasa'u sun osoo duuba kee taa'ee haasa'u ati immoo iyyuu bakka yaaddee miti abdii waaqayyoo irratti gaafa godhatte kan yaaddee miti sanii ol ga'uu dandeessa sanii ol illee taruu dandeessa kanaafuu namni waan naan jedhinna jette wanta hojjettu kan wanta naa baasamu naa ta'a jettee hojjettu kamuyyuu namaaf jetteeti miti kan hojjettu namaaf jetteeti miti kan jiraattullee mataa keetiif dursi mataa keetiif dursa mataa keetiif ofiif kenni ani eenyu ofiin jedhii of madaalii eenyummaa kee of barii sanaan alatti namni haa ta'u muyni tokko kophaa boba'ee homaa faayidaa qabus bakka sin ga'u ilmi namaa ilma namaa ni barbaachisa garuu wanta hojjettu kamirratti wanta naaf ta'a jettee yaadde kamirratti kan murteessu mataa keeti malee namni siif hin murteessu kaayyoo keetirratti jireenya keetirratti hojii kee kan hojjettu keessatti kan murteessu si'i mataa keetidha malee namni siif hin murteessu garuu akka namummaatitti akka mooyyituu muyni tokko kophaa boba'ee erguungoo akkuma jedhe nama wajjin jireenya waa hedduu caalaa nama wajjiniin immoo iyyuu yeroo nama wajjin jiraattee yeroo immoo iyyuu waan tokko irratti gargaarsa irratti ta'ee namummaa irrattis nama waliin jiraachuun inni gahee guddaa garuu jireenya keetirratti mataa keetiif kan murteessu eenyudha si'i mataa keeti malee namni siif hin beeku homo hojjettu kamuu of duuba laalin namni maal laan jedhan eegi wanta kana hoon hojjedhe immoo iyyuu gaafa waan tokko hojjettu takka ni ta'a takka hin ta'u gaafa immoo iyyuu waan tokko jalqabdu akka qeeqamtus akka arrafamtus akka jechan taane jedhamtus beekatum sun immoo iyyuu yeroof hin jedhamu garuu sirra hin jiru sun maaliif si kan yoomillee bakka si bu'u hojii keeti malee jechi namaa sun bakka kee hin bu'u bakka kee kan bu'u suma mataa keeti malee namni sun bakka kee siif hin bu'u kanaafuu jecha namaatiif immoo iyyuu
duuba keetii wantoota garagaraatiif ni jedhama. Yeroof ni jedhama. Akkuma muka jigeetti qottu baay'ata jedhanii nama kaayyoo qabutti waa hedduu jedhamas waa hedduu darbatamas. Ati garuu san laalbistee irra tarkaanfattee bakka galma keessee gaggeessutti bakka yaadde sana gaggeessutti tattaafattee yoo deemte sanii ol tarta malee sanii gaditti gadi hin deebitu. Garuu gaafa jechoonni tokko tokko hamilee si buusanii jechoonni tokko tokko immoo yoo sitti dhagahame gaafa duuba kee deebitu ati isa duuba keetii haasa'u sanii gadi taata jechuudha. Kanaafuu tasumallee taanan jireenya keetii fi kaayyoo keetii fi eenyummaa keetiif bakka kenni malee jecha namaati tasumallee bakka hin kenne. Wanta barbaaddesu jedhu wanta barbaaddesu godhu. Ilmi namaa ilma namaatiin waan jedhu hin dhabu. Ilmi namaa namummaa isaatti ni kabaja. Ilmi namaa nama ta'ee dhaabatee deemuu isaatiif kabaja sirraa qaba. Garuu kayyoomillee sagadduuf kayyoomillee sodaattu isa si uume tokkicha. Kanaafuu ilma namaatiif jettee mooyyutu jechoota jedhamu jechoota wanta hin taane siin jedhamuuf jettee isa naaf ta'a jettee yaaddesan isa mooyyutu karoora kiyya boruutii kun jireenya kun naa ta'a jettee yaaddesani jecha namaatiif jettee wanti duuba si deebisu tokko hin jiru. Maaliif ati sumatu bakka bu'a malee namni biraa waan akkasiin boruus taane har'as taana. Kanaafuu wantoota hedduutu jedhama. Isaaf immoo yuutu ati bakka kennuu qabdu. Eenyumas taane shamara ta'ee dhiira ta'e ati kaayyoo kan kee kan kalee baateef eenyummaa keetiif malee jecha namaatiif namni bakka qabu wanta hojjetu sanillee galmaan hin ga'u. Wanta hojjetu sanillee karaatti gata. Kanaafuu jecha namaatiif tasumallee bakka hin kennina. Ilmi namaa ni kabajama akka ilma namummaa isaatiitti. Garuu mooyyuutu kan sodaatamu isa si uume duwwaadha. Isaa gaditti ati kaayyoo hojjettu kam keessattuu ofitti amanamummaa qabaadhu. Wanta hojjettu kam keessattuu ofitti amani keessa kee amansiisiti jalqabi. Malee namumti jalqabeef laaltee hin jalqabin. Namumti hojjeteef laaltee hin hojjetin. Wanta akkasii karaatti hafa malee galmaan gahu. Garuu gaafa keessa kee amansiistee wanta kana hojjechuun qaba. Wanti kuni hanga dhumaatitti wanta hojjedhu kana dhuma isaa beekuun qaba jettee gaafa keessa keetti amantee gaafa kee amansiistee wanta san hojjette wanta san inuma galmaan geessa. Haa turullee haa dafullee hojuma kamuu keessa keetti amanteetti hojii jalqabde taanan ni hojjetta ni milkoofta. Garuu keessa kee gaafa shakkiin jiraate gaafa keessa kee sodaan jiraate gaafa keessa kee mooyyutu jechoota hin taane jechoota namoota hamilee cabsanidha. Wantoota akkasiitiin gaafa keessi kee guutame gaafa keessi kee shakkii akkasii kan qabaatu ta'e hojii hojjettu kamirrattuyyuu galma hin geessu. Kanaafuu wanta hojjettu kam wanta naaf ta'a jettee yaadde kamu wanta mooyyutu boru jireenya koo gara fuulduraa na fooyyessa jettee yaaddee hojjechuu jammarte tokko jecha namaatiif jettee mooyyutu wantoota garagaraa sitti darbatamaniif jettee isa hojjettu san isa naaf ta'a jettee keessi kee murteesse mataan kee murteesse san duubatti irraan deebi'in tasumallee. Maaliif yoomillee taana sumatu of bakka bu'a malee namni biraa sun bakka kee hin bu'u. Kanaafuu wanta hojjettan kamirrattuu keessa keessan amansiisa. Wanta hojjettan kamirrattuuyyuu ofitti amanamummaa qabaadha. Wanta hojjettan kamirrattuu wanti kun yeroon hojjedhe ni milkaa'amu hin milkaa'u wal bira qabdanii hojjechuu qabdan. Milkaa'us danda'a milkaa'uu baachuus danda'a. Milkaa'us baatu mooyyutu karaan inni itti si milkeessu hedduutu jira. Garuu mooyyuu akkanatti teessee yaaddee dhiisurra wanta yaadde san itti hojjettee galmaan geessee si milkaa'us yoo baate carraa ofii sanuyyuu mokkoranii too dhiisuu waan tokko akkanumatti ilaalan akkanumatti mooyyutu ta'anii ilaalanii haa wanti kun hin ta'u haa wanta kana akkana naan jedha namni haa wanta kana mooyyutu gaafan hojjedhe namni biraa waan biraa jechuu danda'a miti
siifi sumatu bakka of bu'a malee namni biraa bakka sin bu'u. Kanaafuu I don't care jecha namaatiif bakka hin kennina. Yaada yaaddan kamuu hojii hojjettan kamuu wanta na barbaachisa jireenya koo boruuti jettan kam keessattuu ofitti amanamummaa sammuu keessanii qabaadha. Naaf ta'a jedhee ani wanta tokko hojjedhe taanaan wanti kun boruu kootiif faayidaa naa qaba. Bor hojjedhe ta'u wanta kanatti milkaa jedhee keessa koo amansiise ta'u hojjedhe taanaan eenyumtillee taanaan duubatti nan deebisu. Garuu gaafa keessa koo shakkiin jiraate ho'u gaafa keessa kootiitti jechoonni garaagaraa wantoonni namoonni jedhan gaafa keessa kootti dhagahamee ani immoo jitu wantoota saniif bakka kenne waa tokko hojjechuu hin danda'u. Kanaafuu wanta akkasiitiif bakka hin kennina. Jecha akkasiitiif bakka hin kennina. Kaayyoo keessanii fi hojii keessaniif bakka kenna. Namni hojjetu akkuma luka deeme keessaa waajjira harka xaare keessa waajjira Oromoon jedhu sani namni waa hojjete yoomillee taanaan wayitti ni ba'a. Garuu mooyyutu teessumni baay'ate tokko umrii fixaa lammata mooyyutu uffata fixuu malee faayidaa teessuma irraa argamu tokko hin jiru. Garuu namni hojjetee fi namni nyaate lafan badu jedha. Kanaafuu namni hojjete yoomillee ni milkaa'a. Yoomillee mooyyutu bakka yaadanii keessa isaatitti gaafa amanee keessa isaa amansiisee waan tokko hojjetu jechuudha. Kanaafuu waan hojjetan kam keessa kanaafuu waan naa ta'a jettanii murteessitanii waan naa ta'a jettanii hojjetan kamirraa duubatti hin deebi'inaa. Fuuldurri keessanillee ifa ta'a waan ta'eef duubatti deebi'uun mooyyutu abdii kutachuudha. Jireenya keessatti mooyyutu kufanii ka'uutu jira. Mooyyutu osuma hojjetanis wantoota garaagaraatiin kufuutu jira. Kanaafuu kufanii ka'uun qorumsa jireenya addunyaati. Kufanii hafuun garuu hin barbaachisu. Kanaafuu wantoota kam keessattuu obsa barbaada. Inni ofitti amanamummaa keessa ofii barbaada. Wanta hojjetan kamirrattuu naa ta'a jettanii haga hojjettanii naa ta'a jettanii haga murteessitanii duuba keessanitti hin deebi'inaa isiniin jechuu jaaladha. Obboloota koo qaqqaadii hunduma keessanii rabbiif jechan isin jaaladha. Warroonni mana kootiif haarawaa taatan like, share, subscribe gochuun karaa maatii kootiitti dabalama. Warroonni maatii koo taatanii hanga guyyaa irraan afaanaa jirtan immoo guddaa galatoomaa. Ammas jabaadhaa walaa jajjabeessinuu ilmaan Oromoo qaqqaalii hedduma jirtanitti nagaan siniif haa ta'u siniin jedha. Horaa bulaatii deebanaa qeeqaaf yaada qabdan saanduqa koomentii jalatti naaf kaa'u hin irraanfatinaa. Yaanni koo mata dureen koo har'aaf qabu asumarratti hangoolabaa. Ani kan hanga yeroo ammaatti si waliin ture YouTube'dha. Iddoo jirtanitti fayyaa nagaa naaf ta'a. Hunda keessanuu rabbiif jecha isin jaaladha.